Salaamu aleykum. Ittaqillaaha haythumaa kunta. Rabbii kee sodaadhu idduma jirtutti, bakkuma jirtutti, dukkana keessa jiraattuus, ifa keessa jiraattuus, biyya jiraattuus, biyya namaa jiraattuus, kophaa kee jiraattuus, namaa wajjiin jiraattuus, idduma feetettuu Rabbii kee sodaadhu je'een. Wa atbi' jala oofi as-sayyi'ata hamtuu al-hasanata gaarii. Yoo akka carraa tahee ilmi namaa dogongoraadha hamtuun takka sirraa arkamte gaarii takka yeruma sanitti jala oofi tamhuhaa sirraa haayxii jeen. Wa khaaliqin naasa ilma namaatii wajjiin jiraadhu bikhuluqin hasan haala gaariin ilma namaatii wajjiin jiraadhuu jeen. Mee diin keenya laali akka inni itti bareedu, mee diin keenya laali akka inni itti nama hinaafsisu. Ni'maa diin, qananii diin namuma keessa jiru diin keenya haa barannu. Galatoomaa. Hadiisni sahiiha. Salaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatuh.